Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa dhufne isinii deemnee jirra. Arraan tana piraankii ajaa'ibaatiin qabadhee dhufee piraankileen maal jetti yoo jettan hajjirrattiin piraankii ajaa'ibaa tana dalaguu deema. Maal jeetiin irratti dalagaa naafi siifan mana kana keessa wal dhibnee jirra. Siifan afaan isiin beektaa siifan baalageedha. Afaan hin dhustuu narraa baasii feetu mana keetii galfadhu feetu mana kireessii fi jaani. Inni ammoo ammaan tanarra dawwaleetiin jiraa dhufutti jira waan inni naan jiru ammoo kooliin laalu ta'a. Arra ganama kanaa'uu Musxafaadhaan wal lolanii Musxafaan tumee tumee Musxafaan wal tumanii hayi wal godhanii sanumaafuu arraan tana Musxafaan akkana wal goote yoo naasii wal qabne waliin dhiifnu. Waliin hambisnuu tanumaafuu feetu mana kireessii fi sababa sanii isiin illee sababa Musxafaan akkasitti tumuudhaa aartee manaa baddee jirti mana hin jirtu. Garuu naaf siifaan ammaan tana amma hajjirratti piraanki dalaguu deema naaf siifaan wal ta'anii tuman deem jeeni manaa oofe hajji akkana jee piraanki irratti dalagaa waan inni naan jiru haaliin laallu taa gadhuma Ye maali gaa maal maal yaa? Waa looniin katara yuunivarsiitiin hima maali lallabbiin isaa fidde hajji wani siyaameef Hayee. Siifan ati siifan maleetta siifan si maleetti ammoo siifan tana malee si ni beeyta. Amali si isiifan maal ta'a yaa siifan tana maal dadhabdan si mana kanatti? Maal dadhabdanii? Maal dadhabdan siifan maal dadhabdan ati Mustafaan siifan mana kana keessa maal dadhabdan maal dadhabdan? Siifan malee si ni beeyta taa akkanuma jedhe. Isiin nama laagin hin teessu. Ati akkas isiin akkas yaa hajji taa'im yoo kana laafi taa'e kan taa'e jeessa kadhadhes dadhabeen. Tama amma maal godhii isin jette maal ta'ee maal taate siifan maal taate maal godhii isin jette? Guyyaa har'aan tana Mustafaa wal lolanii wal fixanii haa wal lolanii wal tumanii wal Mustafaa naa isii godhee fe'u. Sababni Mustafaan haa wal lolanii sababni Mustafaa wal tumanii eessa maal Sababa malee siitirraa egaa. Maal godhii jette maal ta'ee jette? Amalee siitirraa egaa yoo amala kana yoo namni tokko amala nama walii galu qabaate dhuga sababa inni wanti hin ta'u garuu isin amalli isii amala nama walii galu miti. Yaa akin mi'oon tun bakka ishee dhuftee bakka inni taa'u Mustafaa dhuftee tumte moo yaani maaluma jennaan. Afaan inni sabsanii ol keetume inni illee naannillee mana kana keessa wal dadhabne sabsanii ol keetume inni illee anillee mana kana keessa na dararte. Maal godhi jettu? Na dararte bakka isinillee akkanumatti maal naan jetti jaawwasii du'a dadhabee hin jiran. Maal godhi isin jettee? Maal godhi isin jettee ija baaftee naan jeeni jaalloo kanallee taa'ee jii kana jeesitti naan deemboo maarree daa'ima rotte katteessa kan waamee kanaan beeku isaan naan garuu kun namni takka takka akkasitti mee jira obboleessa kiyyaati. Taa'ee guyyoota neela dhaabbadhu feetu mana kireessiif alatti feetu mana shinkeetti galfadhu. Yaa fi mi'a tun dhageeffatu asitti miti biyyatti illee firateeti moo firateeti yoo takka firateeti nama biyyattuu wal beektan nama biyyattuu ganda takka nama biyyattuu fira takka asitti biyya namaatitti namni firaa kan iddoo garaagaraa jiru inuu wal barbaadee wanna hirkoo wal garata jennaan ati immoo mucaa waan iyaan argaa si dadhabdee guyyarraa ati Mustafaanis isiin akkana siifan akkana maal yaa maal wanni akkana maal jedhee bara. Siifan akkana maal akkana hin jenne bara malee siitirraa sitti hin jira mana kireessiifiin siin jee bara nama. Mana ni kireessaa jire mana yaani waa hunda jaayiza meeshaatti binne malee wanni biraa maal? Meeshaatti bitiif kamaali dhiifta. Meeshaatti bitee waan bishaan godhe achi galchi. Natti mijoomne akka naamichaa meeshaa bituufi. Ati isii malee isiin si malee jetti. Ati jaarsa namaati. Maa hin naaftere yoo isiin nama malee kana jaarsa. Aboo maaliif hin naafan? Duuba maa ta'e? Ajoon ni yeroo fadhe amma gurguramu yeroo. Hin yeroo eessi jedhee maal? Jaalatamtuu jaalatamtuu isin nu seetanii. La ati jaalatamtuudhaan nu jibbamtu. Isin nu seetanii. Warra jibbamu nuti kun warra jibbamu. La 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 akkas hin jenneeni. An jibbamu. Duuba si jaalata an jaalatamtuudhaan maal maal jaalattu ati jibbamtu si hin jenne waa'ee jaalalaati waa'ee jibbaa kana kana irraa isaan jiru walumaa gala mucoo nama eessa jirta? Hin beeku bakka isiin jirtu an kuttee. Hin beeku? Akkam hin beeku? Baate kuttee alatti deem barbaadi. Waliin mari'attanii tumtanii maraa artin jechuun. Maaliif waliin mari'annee tumtee manaa hiidhagaa? Tumtanii maraa artin mucoo tun daa'ima taane guddoodhaati. Telefoon isii yoo warri qaasarraa naan dalagu eessa geessanii? Telefoon sun hin barbaade deemate sun jirtu asiin abbee kaareen anama wanni si ameef tanaan si ame tana kana kana jeeni si ame obboleessi feetu mana kireessi feetu mana feetu feetu sammuu kee gubbaa feetu bakka feete as teessu aanu isheetti. Garuu ala deemtee yaa'ii gootee namni boodoo isii daawwaa jee mukaan anuun ni naara. Sanumaafuu. Yoo ala kana isii ala deemtee namni waa jedhan ni aarta mana kan geettee immoo gurra qabattanii isii Mustafaan gurra qabdanii maskoota hin daddarbine jechuudha. Laa maskoota hin daddarbine siin hin jenne. Maskoota hin daddarbine siin hin jenne mana kana qabattee isin gatteesse wayi yoo immoo deemee namni biroo. deema. Sanumaafuu ammaan tana akkanum tokko siimee si dadhabee feetu mana kireessi. Erga ka'aartu. Feetu jaallatee erga. Erga ka'aartuuti dhaqiiti bakka isin jirtu barbaadee maaf hin daree? Bakka iddoo isin deemte barbaadee maaf hin Awwa nasiimaan nama godhe isinii barbaada. Nasiimaan nama godhe isinii barbaada. Siin maali? A'aa akkana narree ragaa qabda nasiimaan nama godhe isinii barbaada. Barbaadadhaa hayaadha nasiimaa isinii beeka. Kun kabade nasiimaa nama jaa kabade nasiimaa nama jaa. Atama funyaanii naa sun namte? Hin beeku waan. Sitti murtiin jira akka nama tokkotti. Maal ooltu? Atama la atama harakata naguru namte moo yaani waa isin taasisanii mu namte? Waa hunda. Waa hunda. Wanti hundi maali? Hin beeknu qaama sitti mu jiru afaan Oromootiin. Wanni hundi maali? Wanni hundi maali? Maali sitti mee hin jiru? Mucayyoo adabaan dhageeffatu haasaa adabaani adaban akka intarnaatti irratti hojjetu. Mucaa akkana iyyaawwataa akka reewwannaa nyaatatti akkana jedhani jala babaasu akkan jechuun bakka an jiru namte san. Atama na dhoofu jira gabbute jechuudha. Na dhoofu jira gabbute jechuudha. Yaa kan silaas hin jenne bara yaani an. Maal eeshi jira gabbute? An kabajaa rabbi si gaafate kabajaa. Maal jira gabbute hin jee bara. Maal jira gabbute? Yaa aki yoo as taa'ee dhaabadhee kun mirgiyya bara. Maal gabbute silaa na dhoofi? Na dhoodhiisi akka nama qocortu lakkati. Nasii bara beekta an ila wannaa kana ila. Dhageeffatu nasii bara dhageeffatu an dubartii ija dubbaa bakka. Dhageeffatu an dubartii isi dhiirri akkana hojii jaalladha. Akkoo fedhu as ilaalu fodaanis tola isa eenyu lafaa fudhattee guddoo maraatu nan tunta maraatu kanarraa harkisee wacaaqsan. Maraatu kun si maraatu amma micoon tun gara takka yaani rakkoo tokko kana godhan si musaa deema. Deem barbaadu feetu kan kenna siraa si beekaa boo. Amma garba. Feetu barbaadu feetu dhiisii nuuf si lamaan fudhatta. Wayi dubartu sitti meedan tanan ta'e feetu deem sanii bahe feetu deemi barbaadi. Uffatti ukam jiran ajaa'ibaa dhufeeru. Wantoota hordoftoota kiyyaa hajjiin hedduu tokko aaree horsii tanan na dha'uudhaaf lafa na fudhate hedduu tokko aaree kutee jira heetii gaafee kutee garuu wallaahi ani biraan keenya irratti dalage malee dhugaadhaa miti yoo viidiyoo tana haarullee ta'e viidiyoo tana illee chaanalii isaa irratti hin dalaqisaa yoo ammaan tana viidiyoo tana haarullee illee na dhiisu. Maaliif jaa ana immoo biraan keenya irratti dalage malee dhugaadhaa miti hedduu tokko aaree waan hedduu tokko jaalatu natti fakkaate. Wallahi kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nama akkanaa kanaan rabbiin kiyya na ajaa'ibee taa'ee jaarsa namaatii taa'ee jaarsa namaatii jedheen kana dadhabe wallahi garuu hedduu tokko aaree ni kutee jira takkasitti kabajamtoota hordoftoota kiyyaa wallahi kursii tana lafaana fudhatee kursiidhaan na dha'uudhaaf natti fiigee na dha'uu taate naan hin beeku ishee Mustafaan bakka keessanii gidaadhaan jekkee kute ammaan tanaa udaa bihee jira eeganiin kaameeraa cufadhee boodan dawwalee hajji araarsaa garuu dawwalee araarsa malee waan an dhiisu yooma dubbii kanallee kana manna himatutu waan an dhiisu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa hinoo haa wanni teenyaaf kana fakkaattiin isiniin jaha garuu wama kaameeraa cufadhee tumaniin isa dawwalee dawwalliidhaan araarsaa telefoonni isii cufaadhaati deem barbaadiin an jee ana moo piraanki malee dhugaatti naaf siif wal mari'annee tuma siifan awwaalee asuma keessatti akkana isa godhee amma siifan sana achiittis baasee hojii dawwalee yaame nulachuutu waliin hin dhiisu wajjin nuti amma caan ta'eefu isa guddaan kun yoo nurra garagalee bilaashin hojjeessaa kabajamtoota hordoftoota kiyya ammaan kana isa dawwalleetiin araarsaa siifan illee nyaa dubbistu inni isillee manuma keessatti awwaalee akkasii kabajamtoota hordoftoota kiyyaa teenya kana fakkaatti yoo isinitti tolee sabiskiraayib sheer gochuun dagatina.